raadiyoo sagalee oromooti. Raadiyoon sagalee oromoo torbanitti guyyaa sadii wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a torbaa haga torbaaf walakkaatti dambalii gabaabaa meetirbaandii 16 yookaan kiiloheertzii 17,850 irratti qophiilee isiniif dabarsu amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee oromooti. Amajjiin seenii guyyaa 8ffaa keessatti argamne. Barri haaraa seenii kanneen karoora haaraa baafatanis kunoo guyyaan 357 isin dura jira. Nagaaf kabajaan isin faana haa ta'u dhaggeeffattoota keenyaa kabajamoo. Guyyaan roobiidha. Amajjii 8 bara 2014. Qophiin keenya har'aa tibbanaan haala Oromiyaa fi Oldaa irratti xiyyeeffata. Qophiin addaa immoo ergaa dhaloota qubee isiniif dabarsa. Dursa kan dhiyaatu oduudhaa keessummeessituu keessan har'aa Ana Lalisee Wadaajooti. Dhaggeeffattoota keenyaa kan hin oduu isinii dhiyeessu Ana Biiftuu Waltajjiiti hangafoota dursa. Manni murtee federaalawaa Itoophiyaa Oromoota 45 hidhaan adabe. Qonnaan bultoonni Oromiyaa leenjii dabbalummaa fudhataa jirani. Seeminaarra gamtaa Oromoo Ogaadeniif Eritiriyaa biyya Jarmanitti gaggeeffame. Ameerikaan qabbanaan dhahamtee manneen barnoonni hedduus cufamani. Amma oduu bal'inaan. Manni murtii federaalaa kan dhaaddacha Arfaffaa Oromoota 45 irratti hidhaa waggoota 3 haga 2 murteesse. Oduun Finfinneerraa nu dhaqqabee akka odeessutti Oromoonni umurii isaanii dargaggummaarraa haga maanguddummaatti jiranii kanneen godinaalee Oromiyaa adda addaa keessaa waggoota 3 dura kanneen walitti qabamanii hidhamanidha. Oromoota kanneen irratti yakki dhiyaate kaayyoo abaa'oo fudhachuun nagaa fi tokkummaa biyyaa diiguu kan jedhudha. Abbaan Alangee waggaa 3 dura himannaa kanarratti dhiyeessee ture namoota 68 isaanii kanneen keessaa onkoloolessa bara 2013 Oromootiin 18 bilisa beenyaa tokko malee kan gallakkifaman yoo ta'u isaan kanneen immoo hidhaadhaan akka adabamanii murtiin darbee jira. Oromootiin kanneen miseensota paartii siyaasaa Oromoo kan koongiraansii uummataa fi paartilee federaalawaa uummata Oromooti. Kanneen isaan immoo bara 2005 dorgommii moo'icha caffee Oromiyaa keessaa kan turani ta'uun oduun kun dabalee addeessee jira. Dhimma kanarratti yoo nuuf milkaa'ee hayyuu seeraa dubbisuuf ni yaala. Oromiyaa keessatti yeroo qonnaan bultoonni oomisha walitti qabatanii leenjiin dabbalummaa haala addaatiin kennamaa akka jiru dhagahame. Maddeen keenya Oromiyaa irraa akka nuuf gabaasetti yeroo ammaa kanatti leenjiin hoogganoota duraa fudhatu sababa jedhuun mootummaan qotee bultoota walitti qabee mataa qoraasaa jira. Kanneen keessaa aanaa sabbataa ji'a darbe keessatti qotee bultoota 1,000 ol guyyaa 20 leenjisee jira. Kanneen malees ji'a amajjii kana keessa bifuma walfakkaataatiin marsaa 2ffaa leenjii kennamuunsaa ni beekama. Qotee bultoonni kun haga leenjii fixanitti kan oolanii ta'e kan bulanii galma guddaa bulchiinsa magaalaa keessatti ta'uun maddeen keenyaa addeessee jira. Seeminaara gamtaa kan Oromoo Ogaadeen Eritiriyaa magaala Frankfurt biyya Jarman keessatti kabaja ayyaana waboo faanaa gaggeeffame. Seeminaarri gamtaa amajjii 4 bara 2014 gaggeeffame kun tokkummaa barattoota Oromoo biyya Jarman caayaa baa'oo waldaa gargaarsa warra Ogaadeen kan adda bilisummaa uummata Ogaadeenii fi caasaa haqaaf dimookiraasii uummataa People for Democracy and Justice naannoo Frankfurt magaala Frankfurt jirutti akka ta'e beekameera. Seeminaara kana irratti Dr. Shibbut Galataa miseensa gumii sabaa baa'oo Obbo Hasan Alii miseensa koree giddugalaa akkasumas Obbo Ifaaf Adam Mahammadoo jaarmiyaa dimookiraasii fi haqaa uummata kan uummatoota Eritiriyaa waliin haala siyaasa naannoo gaanfa Afrikaa fi sochii dhaabbolee bakka bu'uun ilaalchisee ibsa bal'aa kennanii jiru.
mirga dhala namaa ilaalchisee odeeffata qabatamaa irratti kan hundaa'e kan biyya keessaa viidiyoo ugaadeen irraa obbo Abdullaa Hasan yeroo dhiyeessanii akkasumas karaa obbo Dajanee Abdiisaa gabaasa jaarmoolee mirga dhala namaaf falman irraa kan hundaa'ee fi kan Oromoo irratti xiyyeeffate kan dhiyaate odeessinuu dhaqqabee hubachiisee jira. Xumura seminaara kanarratti kabaja guyyaa oboo amajjii tokko ilaalchisee obbo Abdullaa Mohaammed itti gaafatamaa jaarmiyaa Konyaa Abaawoo Firaank Fartii fi Dr. Shukut Galataa ibsa gabaabaa erga kennanii booda hirmaattota tinniisa godhaniin qophicha haala nama onneechisuun Abaawoo fi oboo faarsuun xumuranii jiru. Cabbiif qorri hamaa warra Ameerikaa manatti hidhee akka jiru gabaasame. Oduun arganne akka ibsutti dhaamochi nama adoochuu cabbii fi bubbee walqabatee Ameerikaa giddu galeessa jeeqaa jiruun namoonni hedduus haajaa fi hojii irraa oolchaa jiruun isaa gabaasame. Akka ragaa qilleensa Ameerikaatti Waashingtan DC, Niiwoorkii fi Boston har'a digirii Seelsiyeesii 10 gadi bu'ee dhaamochi cabbii fi bubbeen jireenya namoota miliyoona 200 kan hojii irraa oolche. Qophii dhibbanaa. Dubbiin kabaja waggaa dhibbaffaa du'aatii Minilikii fi dhimmi biiraa baddallee ammas Oromiyaa keessa ollaashee fi biyyoota ambaatti akkuma o'etti jira. Keessattuu Oromootaa fi saboota cunqurfamoo gama kibba biyya Itoophiyaa jedhamtu jiran Minilik nu bitee nu yarariira warra jedhan garee tokkotti. Warreen immoo Itoophiyaa fi Minilikiin leellisan immoo gama biraa guuranii jajjadhaa jiru. Gareen lamaanuu meeshaa sabquunnamtii hawaasaa yookaan immoo sooshaal miidiyaatiin anatu dhugaa qabaa kan koo dhagayii jechaa irra jiru. Tarkaanfiin warshaa biiraa baddallee weellisaa Minilik akka lamatti ilaalamu sana faarfatu nurratti sirbisiisuudhaaf walii galeera jechuudhaan Oromootni fi saboonni cunqurfamoo akka oomisha biiraa baddallee lagatan duula gochaa bahani. Duulli kunis dhageettii horate abbaan qabeenya biiraa baddallee ka ta'e warshaan biiraa Heeniken jedhamu walii galtee sana haquusaa erga ifa godhe haalli jiru maal akka fakkaatu baruudhaaf Finfinneetti bilbille. Achirraati namoota lama haala murtee sana duraa fi isaan booda maal akka fakkaatu namoota gamaggamanii waliin haasa'aa turuu qabnaa jechuudha. Dargaggoo Tarkaanfii Boruu fi dargaggoo Abarraa Katamaa. Murtee sana gamaggamuurraa ka'a dargaggoo Tarkaanfiin. Akka waliigalaatti lagachuun baddallee yaada gabaabaa baddallee irraa ka'u miti. Yaadni isaa baay'ee yaada duubatti deebi'ee seenaa durii seenaa Oromoo wajjin walqabatudha. Gocha badaa Oromoo irratti godhamaa turanii waan walqabatudha. Gocha keessumaayyuu mootummaa Minilikiin adeemsifame san warri faarfatan jiru warri balaaleffatan jiru. Bakka lamatti irree ilaalla jechuudha kana. Kanaafuu keediin akka nama tokkotti nama waan san gadi baasee sirbaa fi intarviiwuu kennee irratti kaasee haa ta'u malee gareen biraas kan isa deeggaran garee bal'aan jiru akka waliigalaatti yaada kana yookiin ilaalcha kana yookiin sammuu namoota garee san keessa jiranii hunda balaaleffachuudha jechuudha gochi kun. Gocha san gama kanaan keessumaayyuu uummanni Oromoo warri kibbaa keessaayyuu kan hin balaaleffatu. Haa ta'u malee Teedii Afroo immoo jecha kana kaasee ittiin sirbuudhaan akka yaada gaariitti akka yaada fudhatamaatti akka yaada jaalatamaatti haalli inni ittiin kaasee jira. Kanaafuu kuni aadaa fi seenaa keenya wajjiniin wal faalleessa waan ta'eef yaada kana deeggaruun baddalleen ispoonsar godhe Teedii Afroo biyya keessa deemee keessumaayyuu magaalota Oromiyaa keessa deemee sirbuun gaariin fakkaatu. Akka baddalleetti yoo ilaalle warshaa biiraa gabaayansa guutuutti Oromiyaa keessatti baddalleenis immoo kana gabaayasaas ilaaluu qaba. Yaada namichi kun duraan kakaasaa ture kanas ilaalcha keessa galchuudhaan kana jijjiiruu qaba. Kan jedhu yaada akka yaada
baya masa tumbalati ak ilal chatti ka eda esa boda gafin badalle da diate badalle ni ero dan de biti kenu dande ne da esa boda sochichi gara sochi ballat ta e umarratti garu wan san jijirun danda me jira heni kenis ilal chasa jijire boda konserti chaabu esa ebek sise wanni jiru kanu makanu barbanne kuni goda me jira warri sochi kesat hirmacha juran dumtu jirama murte tinis akka gammadani da wanni benno mamati tole bae gari galato mi tarkanfi me abarra ato kanarra maltu baratama gamalachanini yu warra lelli sani sata ani kanake ittimata ame wali malatte se ture warsham bira badalle sata u gamana mo warri dimikun nurati du labana meje ani warri balale fatan oromo sata warri kibba gamalachaninu akka gabatille maltu barata malata kanarra Malzete akuma darkam hindutu ke wanti kuni wanta tureta wanti diar fosorba afro namji kun serba ture umata waramoto tuba akka ture yennaru mabadalle ojini nille wana kana ke san seninu wannu likam fama ture meti gafia tika fatte fi gasto ko karama umata waramo wamba e kan itibarre na tifakata kana duras wamba yeda wanti tonu likam famne chandis nere de barre kan kan so cheese gone so cin kenya haka mama barbane galma akamat abata makan karata engalma odonge nyeroba en jala hafeira tarik kanara wonni baye wonni babaran baye tu jiran te fakara to kofa wan barban du sanin ratti jenno to kone naka yeroba e namonni yada dada ideology dada kasudan mita naka juru kan wanti ni berba ba adim sama ka juru karma kami ni ju ero kami ju kama adim na malgo na saje du ratte ro baye to kumma na makana kama mulla te kanat mulla tembe ku yo to kumma dan sochon te kara umma to ro to wan ma feni ratu kara ha summa stau danda kara dinag des kara siasa stau danda kara ada stau danda to kumma sochone jennan tagali to koyo sochone wan barban mara kadandin kanara Orang orang sebut dah kan harga tiada perkara. Karena kau faham sendiri mahu Eropa ini adunya nama kita jiru social media warabi alas dewan. Tiada orang dia kau faham ini mobile is. Walau mata ada komunikasi ni suci kerja berbaca saya tahu. Kamu terfaya dengan nak cara kamu dim. Ia jadi ugal berjuta orang tuan di bawah insan berbadan harga tanya bot sporti saya terfaya dengan ni. Kayu kerja nama kan saya dalam manggau dan dani jiru kanada dan nature. Time based wanted. Yero amma kana timal yogo amtu irana mahansa saje kusan basne erkenne kara media demne karota dadda sochone jarakan skill gochu jarakan mo gosun garan barbanu tadim sama me jira kuni to koda hala yero lala ni socho oromon kan ba baro chuka buda yero kami yu kanafu alon na majiran kanu mi jan kami da saje duda karabra mo karama kara sochi demokratata endemun kun durasa ada oromo kezat kantor ya oromo nama amat yenna mau yenna kara fair teh ini meta kara fair teh ini ne namni mita menjuru karena kezat ti orang ti orang berada jaha manula lah nille jono ralu ruwatan nuni lolle karena rawan tu kau ambal coba guna terfakar worry karena kezat termatan worry ro kezat gudan worry malak alle tau gudan ni jistan dalam semua jenne Kerana ni kan si mukarim mukti sih kesan ibu kekemudian jalan sana sih di tortora dorambia karena kesan jun victim itu orang itu dan mukti ni sama mukti sen mukti kerana si enak orang mukti sen ni sana enggak tahu macam mana ibu kekemudian jalan sana sih dokumen si enak abis dokumen turun ter orang ini kan ibu kekemudian jalan kerana fasih itu sama ni kiri sena saduri kerana orang tadi Lucky, dua tu demam jadi tengok dua tu demi awak korat tak? Awak kenal jadi zani bukan kenal nanti fakar tak? Injustice di kanan tu jadi tanifis, kamfudro tu jadi cuya tanifis dua tu demi antani itu gak ada mudah deh. Sebab kan itu mudah mudah deh. So antai awak kata saja tu, kerana si ready berlalu kau batu, kardi kelo kan zani agar sih nanti fakar tak? Karena yoga menatal. Wanu batan nanti fakata. Kerana tadi olah lemo sena orang mau beli sampai era di DBF hasil era.
Teddy kan umman orang mau jadi ambil ya karena kita sajira itu karena itu farsi tu kau a dua sih nol jitu saja uang itu mana terfakta. Me wanto ko tade minu me du awaga ibafa meneliki o isu ke satti fi gaba amma goda me kana gara gamati no isu ke satti sabahi ma anyo ka redon fm on amari nyar andar bani sgahe kabutu reje da mahagam wo akam kun wanto kun ya ke satti du gumada du la kana ke satti mo oromoni badiya jira tanisi kubak abachu jal kabani ru je dani badallen durumalle gamsha gamsha yetti ye chujal kabani ru je dani ni mi dala ta malle badalle kana wan du la magoda me ko manni amanti christiana orthodox church officially oga ibafa du amenilik kabaju daf kasumas party len siyasa ka akka samaye party fan doga fatani jan medati oga ibafa kana memorate godu daf gafatani turani officially motumu magafatani kunkuni sachi wana kasakasi kasumas social media ratti baballatani gama fm etin wana kasakasi sunka ati tura gama tokkon wani suni aka umale resistance injiru umanne romo kana firmly resist godun oppose godun ture ballina ture ga akuma bekamu akabiyetti ti akuma sena ratti suwana ma bekamu biya kana ratti eroba ye saidi to kokofatu ti ata wanta efi gama sa resistance san gamni kase amma uma kana tinjiru ture erga gara baddele ti dufe wan sakan ballina umma tabira gawu dande baddele babbalale fadda so cinje dukum babbalate le gamni sun amalle gochi guni gocha diaspora dango da mufi gocha social media rat kesu ma yu facebook fi twitter rajiru male gocha la farabu iba humumiti impacti fi de kin gerra baddele ratista warsha baddele ratti jijirama masi fi da jedani akane gamne namoni biye ala jirani political analyst of injera ni lera ti barresa dura wanka na ballina arna kuma jira misan warrota social media rajiran warrota diaspora ta an qofo to inta in qamni barattota university hunda ralle wanka na rat engage ta ni hotelon ni baye badalle bitu di isu da foli galusani agenton ni badalle rat react gudun sani sales manageron ni badalle ujit isu da murtesun sun suni amma kanalle ballate mulachu di sudan da u gabaya sanirati di ban jira jitun inda da fin finne kesa fakken nafi ka bajetti badallen stoki kesa akan turre yokin namun ni badalle ga dibasu akaso da cha turan fakken naf lit oromia ratti hotelon bayin badalle do stoki kesa kabanu in kam nun gurguru ni akadida turo kesa mayu adamarat hotelon ni gugudan badalle bitu abudaf agentota padelle titiasa katuran agentoni mawani sanirgan immediately akka company chat report godan email idan sunsuni wan no isbenu reaction ina kasijira jechu barbade dulli wal fakkatan kan badelle wal fakkaturo amma soromiya ke zatti de majira jedama dulli warsha coca cola ratti lagachu jedu tokko duguma de majira akka kesa odesanitti oromootu deemsi isaa jiraa jedhu yoo deemaa jiraate maaliif yoo hin jiru ta'e immoo eenyutu irratti odeessisa? Warruma dura kaasaa turre santu olola akkanaa odeessaa jira. Amman tana namoonni sochiisan keessatti hirmaatanii baddalee lagachuu irratti hojjetanii bu'aa gaarii isaan gammachiise argatan sunni hojii yookiin sochii Coca-Cola lagachuu irratti ammaan tana hojjechaa hin jiran. Dhimma kookaas haalli ittiin isaan kaasan hin jiru. Qaamni biraas immoo qaamni Oromoo ta'ee ammaan tana Coca-Cola lagachuu irratti hojjetan hin jiran. Ammana ni beekutti akka nama tokkotti jechuudha. Yaa ta'u malee nuti social media irratti akkuma arginu ololoonni kun babal'ifamaa jiru. Olola kana immoo kan babal'isaa jiran warruma gama san gama warra minilik jaalatan minilik deeggaran sanaafu murtee haquu konsertichaatiin walqabatee gaddan santu olola akkanaa odeessaa jiran.
Ayega kesmuta Kenya laman dragago tarkan fi boru fi dragago abara katama yugalatoma bayata agge fatota Kenya kopi tibanar afjene kanuman tumurejer wan walin turtanif gudagalatoma jecha torbe kopi brati walit debina angasitu tigari Esan urajiste esuna dokate afan community ne tuacho chatte kaleto kayo bagan debite afan dunyati kuno wakitate kove kove esan urte esabate kove kanakas jafte ulkate a ajen angel kabe kove ko barate ba piye kabe ture senara ubate cha chukursa laga torbe kana kesa kara social media wala lota gadifa man kesa tokko wala non kube ko jedu kun ugati torban tokko kesatti namon heddu kanilalan tamsa gudda kanof kesa kamuda aloni kube akanan sena botisani ojiada fi afansani ratto ojjetaman yero kasani tadisan kanatti hawast dargagoni fi kamali nawasa bifa gara garati sochi kana akamitti lalo Lima kan orang tit dargaggo to kuasa sibnera alula mosisa. Dargaggo ta kero fadat dala. Wangari hujat ti tawushi timulis awan ni kun. Me wangari dan naje numain ni wanti gari aci kesa tatu bat ti malin. Hal kabiye walaloshi ti yu bayi nama ti tola. Malis je cun ni sin akadam sa ti jabar ti ke kobe ta tarre si ke wala lo ni shin barre si ke sun hundi am sa ba ye gudda ta na sirri ti tin tale ku ba tu kas kana fi wan ni kun wala lo kun ba ye gari ta wan da lo ta sa wan ta mata ka san wan no ta mo konna ci san ta unna ta gasi ne amanna ya du dalon ni akana kun baka da dat dalachun jirachun egere oromiyati faida ma di kaba dalon ni akana kun jirachun sani yu Jidda kanadura gabron fatro tarra dufe jiru gara fundura atifis akka ittifufe deyem sisu kantasi su adargago namma e wan gucha jiran hundum senna lala umali fi abuwa tinte nye didani gabrumma kanadura bahani su finchelani maal jirani tike nyumma kenye sahatanu tike nanginu dabarsani
dargaggoonni ammaa kun immoo wantoota kana gara fuulduraatiif gara bilisummaatiif ta'ee gara waanuma cimsa guddaatti nu dabarsuudhaafi ifa tokko nutti agarsiisa jira. Kun immoo dargaggoonni walqabatanii gaafa jedhan wantoota guddaa uumuu danda'uun jedha. Addunyaa irratti amma akkuma ilaalaa jiru sooshaal miidiyaa irratti dargaggoonni baay'een sooshaal miidiyaa hordofanii sooshaal miidiyaa fayyadamanii wantoota adda addaa sirriitti dabarsaa uummata kakaasaa jiru. Kun immoo nuufi gara tiraanzishinisa lammataatti nu geessa. Tokko duraan sooshaal miidiyaa hin qabnu wantoota dhaamsatti hin dabarsinu hin qabnu. Amma ammoo wantoota kana gara sooshaal miidiyaa fayyadamnee dhaamsa adda addaa dabarfachuu, wal hubachuu, eenyummaa ofii of barsiisuu wantoota kana kanatti fayyadamna. Hedduu gaariidha. Mi'a tu kaafteetta torban darbe kana keessa waan sirbitoonni tokko biyyarra lolli minilik kanaan dura warra kibbaa fi oromoota irratti gaggeesse lola qulqulluuti jedhee sanaan kan wal qabatee karaa sooshaal miidiyaa yookaan hawaasa quunnamtii kana duula gaggeeffameen warri silaa gurbaa sana ispoonsar godhan hamma haquutti ga'aniiru. Mee faayidaan sooshaal miidiyaa kenne waan kanaa wal qabsiiftee gar fuulduraatti dhimmoota akkanaaf itti fayyadamuudhaan waan hubatte nu ibsuu dandeessaa Luula? Sooshaal miidiyaan faayidaan isaa kun ammoo kan amma argaa jirru waan torban darbe keessatti darbedha. Boykootiin badala irratti godhamee sa'aatii 24 keessatti miseensota gara 20 argatee guyyaa 2 guyyaa 3 jechaa gara 40-50 dhufaa jira. Kuni faayidaa sooshaal miidiyaati. Sooshaal miidiyaan kuni wantoota adda addaa dhaamsa keenyatti dabarfachuudhaaf gara fuulduraatiifis immoo rakkina uummata keenya irratti ga'u addunyaaf ibsuudhaaf dararaa saba keenya irratti ga'uuf jechi nu qofaa miti amma kan of baruu qabu addunyaan beekuu qaba. Kanaaf sooshaal miidiyaan nu barbaachisa walitti dhufnee waa tokko hojjechuudhaaf. Sooshaal miidiyaan kun nuuf gara fuulduraatiifis ta'ee hegeree keenyaatiif bilisummaattis nu fiduuf wanta adda addaa gochuuf dhaamsa walitti dabarsuuf iyyine yelabsuuf waan hundumaaf nu gargaara. Hedduu fayyaadaa ta'e Alula, mee kanaan daattee barri bara haaraati dargaggoota dhaamsatti dabarsituu biyya keessa biyya alaa iddoo jiranitti waan gochuu qaban yoo jiraate carraa dhumaan sii kenna. Amma dargaggoonni akka jiranitti biyya keessas biyya alaas haala ammatti jiran sooshaal miidiyaa irratti fayyadamanii wantoota adda addaa hojjetan baay'ee namatti tolaa jira. Bu'aansaa walitti dhufuun walitti dhufanii waa tokko hojjechuun bu'aansaa ilaalamaa jira. Waanuma taphatamaan hojjetamee argameedha. Bakka jirrutti amantiin kutaan gandaan wal qooduu dhiisnee wantoota dhimma tokko nu godhan irratti tokko taane hegeree Oromiyaatiif qabsoo keenyaaf harka tokko haa kaanu hin jedha. Kanuma dhaamsi namni qabu hunda isaaniitiin immoo bakka jiranii onnatanii tokkummaadhaan akka ta'an wantoota saba isaaniitiif ta'an xiqqaas ta'e guddaa gochuu irraa gara duubaatti akka hin deebine isaan gaafata. Ayyee hedduu ta'e ulfaadhu fayyaannu ta'e kun reediyoo sagalee Oromooti meetir baandii 16 yookaan immoo kiloo heerzii 17,850 irratti kan isiniif darbaa jiru. Indichisiin jettee Arraa jese dagatus Arraa du'e dagatu Mabachaa ho'o Harmaa muraanole Indaagalli umile Mabachaa ho'o Kale lammii koo ajjeese kan lubbuu jiru kitise bineessa nyaachise. Dhaggeeffattoota keenya amma oduu xumuraan sin dhageessisa. Manni murtii federaalaa kan dhaadde Charfaffaa Oromoota 45 irratti hidhaa waggoota 3 haga 12 murteesse. Oromoonni umurii isaanii dargaggummaa irraa haga maanguddummaatti jiranii kanneen godinaalee Oromiyaa adda addaa keessaa waggoota 3 dura ABO'n deeggartu jedhamanii kanneen walitti qabamanii hidhamanii jiran. Oromiyaa keessatti leenjiin daballummaa qonnaan bultootaaf kennamaa jira. Seeminaarri gamtaa Oromoo OGADEN Eritiriyaa biyya Jarmanitti gaggeeffame oduu keenyaarraa gurguddootiin halkan gaariidha.